jette wallahi jechuudha. Ani hedduu takka qalbiin tiyya cabdee bakka achi bakka siqa akkana morma na mudhisan jette bakka. Saudiidha bakki kun. Suudiidha Ani Sauduma kana ijoollee teenya maa ergitu kini? bakka akkas Sauduma kana dhiisaniitu uummatee jecha wanni Saudii kanarra dhagamu heeriin baay'een hin jiru argaa jirtu silaa. ani saadha koota haadha kootitti muufis abbaa kootitti muufis ani haati koo hedduu takka garaa laaftee haati koo aarsaa guddaadhaan nu guddistee jirti. Deebiitti ani haadha kootitti muufi miira haadha kootiitii fi fayyaa haadha kootii tiksuudha. Waa hedduu ta'eera waa hedduu obseerallee isii miti rakkoon irra gayuyyuu hedduu obseera rakkoon irra gaya nama tokko jedhe himadhu maaliifi haati koo hedduu takka nu faana cinqamti. Ni amma kan ishii nutti miti udde ayaatiiti amma dhimma ishii nutti mi maalirra jirti amma dhumni ishii? Amma dhumni ishii bakka namittiin fuutee mana biraallee seensiftee achi dalasiifti gaafa sooma hiikaa obboleetti warra guutu irraa qabanii gangalchanii irraa jissanii dadhabanii bakka achi irra narraa qabanii dadhaban jette gaafa sooma hiikaa Innaanti yunarraa qabanii dadhaban jette. Achi bakka narraa qabanii dadhabanii achi asillee deebiteeti narraa qabanii dadhaban jette bakka mana fincaanii wanti isii irra loltu dalagaa manni isii uummanni itti yaa'ee dhufan mana fincaanii kana ganama akka lafaa ka'een qulqulleessa mana fincaanii kana qulqulleessee guyyaa sa'a 7tti osoo irafti sa'aatii takkatti iraftiin fudhattu meettii tanaan kennituufi achi meettii guyyaa sa'a 7 qulqulleessee ka'ee sa'aatiin kun amma galgala achi deemaa si'a sadaffaa seenii qulqulleessinaan jette hiikaa kana kan itti nyaatanii kan guutuudha. Uffata miicaa ennaa tokko uffata miicaatiin hiikaa kana qulqulleessaa jira achi bakka dhiifama miira keessa seenne. Achi bakka osoo maanii uffata miicaatiin harka tokkoon hiikaa kana miicuu jiru. Akkamitti manni fincaanii hafuura nadhayaaraa akkamitti dhuftee hin miicinee naan jette tole hin miica meeshaa saamunaa fi kilooroksiin itti naqee jira qulqulleessee ka'a jedheeti yoo ani amma hiikaa xumuree ka'ee akkana gaggara gale. Kama barri aforna dhufte arge jette kamanarraa gangalchanii jissanii qaban. Achi bakka gurbaan kunillee fideeti fidee adii wayiiti adiidha inni nu duulaaba gubbaa kaa'eeti yoo wanti kun gubbaa kanatti addaate si ajjeesaa akkana si godha naan jedhee nan mul'isa jette akkana si ajjeesaa naan jedhe jette. Achi amma ta'isiin tana na himte isiin jennaan bakka ani garaan na badee muyeetti yoo du'allee taate namni yoo du'allee taate reeffa namaa argata an bakka maatitti illee hin hima. Birrii ji'a 3tu bira jira birrii tana uf biraa ergiiti birrii uf biraa ergii ka'iiti na ergi lookeshiina bakka jirtuu jedheen silkiisi mataa miila wal ufirra hidhaniira ufirra bananiira silkiisi lookeshiina na ergiteeti lookeshiina ishii na ergite kana imoo biraa irra sheer godheeti uf dallati uf biraa jedheen achi ennaa muyetti achi uf biraa dallatte maali kunii naan jedhan jette maali kuni naan jedhan jennaan Foolisi dawwaladhu waan biraasii gochuu hin danda'u miidiyaa kanarratti illee bahee dubbadhee haati ta'e kana argitee qalbii cabdi osoo anu abbaa kiyyattuu dubbadhee haati ta'e darbii dhageettee sababa kennaaf qalbii isii cabuu irra obsii jedheen bakka mana kanaallee gabbayee baduu jennaan qaraan akkami si bachisiisuu shi jedhee ka'ee deebi'eeti hin baddu mana sanii baatee rakkoo biraarra ga'uurra taa'e jechuma jedhee bakka akka nama tokkooti itti ka'ee mire amma dammootu fuudhanii baadiyyaatti fidaniiran baadiyyaan sun
deebi amma shabakaalee irraa cufteerti edda sa'aatii tokko wadhakkaa wayii shabakaa banteefi shabakaalee irraa cufteerti bakka ani wallahi hedduu takka cinqamee jira. Ani meeshiiti waan na gorsitani akkam godhinaan jettanne. Amma laale dogongorri guddaasi hidhattee miti dogongorri guddaasi micoon tuni waan hunda sitti machaa turte. Ati warra Itoophiyaatiif rifatte. Warri Itoophiyaa odoo argeen rifatu, warri Itoophiyaa odoo argeen jalaa miidhamu, warri Itoophiyaa har'a kan odoo argan miidhamaniire. Furmaanni atachumatti odoo shabakarraan cufin odoo mana fuudhanii baadiyyaatti hin galchini waa baay'ee godhuufii dandeecha turte. Sigalee raamite ati garuu jechoota kee kana hunda keessatti akkuma ishiin achitti duutumatti obsi hojjedhettaan maaliif gara biyyaa akka galchan ishiin gorsinee ture birrii harkaa qabdini egaa ati dhuguma buleetti ta'e tana rifatte ta'e ogashiidhaa naatu ta'e birrii kana manatti akka biyyatti ergadhu jettuuni tikkeetti birruma keetillee ta'u muranii biyyatti si haa galchaniitu caalamu sijjeessanii janaazaa taatee biyyatti galuutu caalatu gorsa qabame hunduu warra koomentii na deebisaadha. Wanni ishii si mari'atu wanni ishii sitti himtuun irratti bara achumatti duyyachaan jirtaa bara wannuma takka furmaan natti kenteetu. Ani namitti dawwalee namitti hin galchii jedheen bakka haa galtuu galchii jedheen. Namitti na didammee shimaal gochuu danda'a galchi jedheen yani haa galtuu bakka galchii jedheen. Birri isiitiin galchite ta'uufiitiin galchite bakka haa galtuu galchii jedhee muyattiin illee daa'ima muyattiin dalagaa hin daladdu jetti muyattiin jechoodha. Wallahi yennaa dura dhuftu famma muyattiin nama jechuu nama bishaan dhugee nyaateeti hin dhunne fakkaatti jechoodha. Galchii jedheen haa galtuu jedhee amma yoo an dawwalu sagalee kiyya yoo dhageet sagalee isiitti cufi jetti sagalee kiyya ana hasaaru yoo argite cufi jettiin. Waa isii haasoftu guutuu aappiidha hordofani silkii isii hidhaa jira aappii hordofani an bakka wama godhu dhabe. Meeshi yoo ani waanlee jedheen yoo ani waa jedheenuyyuu silkii sagalee isii waraabaa jirani sababa yoo ati eessa jirta? Anillee suudima jira. Luuk ingiddii mee rabbi sinitti agarsiisu kan jirtu suudidha. Ishiinis kan jirtu suudidha. Micoon sun damuuzi ji'a 3 harkaa qabdi. Wanna dhufuun beekani birrii tan ergadhu jetteen kara biyyaatti. Meera amma obboleettiin akkatti nama gorsitu jirti rabbi siin qabdi. An birrii na bira jira yoo birrii barbaadanii an birrii uf biraa hin qaba. Ani birrii uf biraa hin qaba birrii barbaadan kiyyaanuu haa galchanii. Dhaggeeffadhee ati qo'ee kaa'aa yaatama gisee taasiftuuf shedhee si dhaggeeffadhee miree. Maala jibbu si harkaa dubbadhee fixattee biyya ana waan dubbadhu afaanitti deebiin biraa naa deebista malee ati fixattee jirta bara. Kan ishii fixattirra naasa'aa jiraanidha. Amoon ani waa dubbadhu fiddee as takaakalti sinii galee jiraa miti. Micoon tun odoo rabbi waan godhini woomallee taate rabbi kan beeku rabbii gaditti namni ishiin komatamtu ta'a ishee tanaadha. Yookaan bilbila obboleettidha. Obboleettummaa miti namni kun namaafuyyuu nama hin beekne fiyyuu aarsaa lubbuu kaffalaa jira argatanii jirtu biyya namaa keessatti. Haga diippoorti ta'uu dura siifaa bakka geenyutu jira bargin seerri fi dhugaa biyya kanaatiin nu baasa malee sinii galee jiraami. Micoon tun higgaawwiidha. Mana maadaami jirtu dhugaadha Saa'udiin ni ulfaata batikikkili. Namni namaa wannoon jiru eeyyee garuu ati Saa'udii jirtu obboleettiitii waan baay'ee godhuu dandeessa. Lookeeshiina naa ergite jettee jirta lookeeshiin ishii si bira jira. Akkuma lookeeshiina si ergite lakkoofsi mana waan baay'ee godhuu hin dandeechu. Saa'udii kana keessa kan seera qabeessa ta'ee hojjetu roba caala barkan seera qabeessa ta'ee hojjetu caala jiru. Wansoo dhiifama naa godha obboleewwan keenya baay'een warroota ammaa kaarii kanaatiin dhumaa jiru Saa'udii keessatti yaadattuumi. Tanaan durallee micoo ajjeesan takka warri biiroo ajjeesan takkatti dawwalattee bara ligaallunyinoo na ajjeesuuf ta'u maalii naa godha jettee oduma ishii iyyattu bara kan ajjeesan micoo sana. Haga odoo iyyattu bara. Danda'ii hojjedhu hojii dhabbiyyaa baatee kan dalaguu barbaadu maalidha. Haguma shunduutu namni dhiiban gadala gan qabaa bara. Mee qonna micha kanan keessummeessetti deebi'a. Eega lookeeshiin ishee fudhatte ati Saa'udii jirta ani Dubaay taasise. Akkamitti obboleettii tana dhaqqabuu dadhabde? Akkamitti dhaqqabuu dadhabde? Waan biraa gootu maadaami ishee waliin dhagganaa nyaatu. Yoo ati seera qabeessa taatee biyya sana hojjettu ta'e. Isaan lamaan wal lagoo bara ati musliima quraanu maalillee hin qabdu niti kana yoo sii ta'uu
sadii hisi hingeessine maal jedheen gaafa sooma hinneetiin gaafa isin akkasitti balaasan guda utuseentu maadaamii isiitti dawwaleeti ati jedheen bakka